goota koo jiraadhu kan sabaaf wareegamte roorroo diina jibbuun kan qabsoo mankaraarte goota abbaa qabsoo kanarraan nu geesse aarsaa guddaa baasee kan diina qaannise jiruu lubbuu ofii qomoodhaaf kan laate roorroo sabaaf qabsoo kan filate yaada bulee nyaatu gongumaa dagatee xiiqii guddaan ka'ee lubbuu sabaaf laate. Goota ija jabaa kan onneensa guutuu yartuu lafaan na'ee akka nurraa duutuuf aadaaf safuun biyyaa akka kufee hin cabne daangaaf qabeenya isaa akka hin saamamne afaan ibduudhaansaa akka hin dhokanne mirga dhala namaa akka hin sarbamne sabni gabrummaadhaan akka hin dhaanamne mirga isaa dhaabbatee qabsootti hidhatee irratti dhaanamee kanarraan gaate galata siif qabnam kan onni irraa madde kee danuudhaa kan diinnitti gadde ulfaadhu goota koo ulmaan keetu jabaa galata hin dhumneen onni irraa siif qaba. Goota koo yoomillee qomoon siin dhaadata baraa haga baraa seena kee yaadata sabaaf kuftee kaaftee jiruu kan kee diigdee diina kee ajjeestee muramteellee dhiiddee kaayyoo hunda isaan lammiif kaayyeffatee dhugaa ifa baasuuf muratee kakatee mormiin gaara raasee diina isaa sochoosee biyyee ishee nyaachisee dhiiga irra yaasee galatoomi goota koo hojii kee hundaanuu gumaa kee yoomillee nama nyaatu hin taanu galanni kee danuudhaa hin dhumu jechaanii tasuma ta'eellee sin dagatu seenanii galanni kee danuudhaa hin dhumu jechaanii